Gisee abbaan dhugaa dhufe maaliif magaalaan tun akkana hojjeti magaalaa shullukkee maa taate shullukkee Magaalaan harree. miti namarra tuutaaltanii ati akka nama maallee nama nama Ijoollee tana naatu dhaabuu danda'a naatu haasaa jaan ijoollee tana waan fidaati maal No, fidaa. wanni ati dhaabdu kiraa mana keetii qofaati na kiyya wanni dhaabdu akka Gosa kana kana saree qabdu kana jaarraa qawwee qofaatu beeka dubbii tana. Jaarraa qawwee lafa jala jira. Jaarraan qawwee lafa jira haa dubbatu. Dubbadhaan jaan Haa waan dubbatu. fedhu. Abbaa qaatii Jaarraan qawwee lafa Qawwee, jira. qawwee, qawwee. Qawwee guutaa Anaa kan dhaabbu ifaa Injeenu jaarraan xumuratee jira dhisi babbaa kaa xumuratu. Anaatu dhaabbu jeen dhaabbu abbaa dhaabbu naatu dhaabbu jaan dhaabbu dubbadhuun jaan ijoollee tana laa dabbaa dhaabbadhu dhaabbadhu. Harankee kan waliin fitu jiru abbaa kaasii Wal kan jiru abbaa kaasii. Caalaa dhaabbadhu. Aboo isin gaafa namni hin jirtan Qawwee, amma maal jirtan qawwee, qawwee, lachitu qawwee, maal qawwee, jirtan ni jirtan eessa jirtan gaafa godhan kan hitan dhumu Qoy caalaa guutaa caalaa dhisi. guutu gadi lachitu gaafa godhan kan tumamu eessa jirtan Qawwee hin jeeqin. Wallaa wallaa xiqqoo Dhisi abbaa kaa xumuratu. Awoo silaa nunummaan akka awoo ijoolleen suudiitu silaa isinii kun suudii dhuftanii harree wadala harree makiinaa gommaa dhiqu kana faa silaa rabbiin suudii geessee warra suudii kana Ameerikaa jijjiire ijoollee mataa fallaqiidhaa tana ummata mataa qulfiidhaa kana silaa rabbiin kara suudii cuquchiisee warra suudii silaa bikka rabbiin danda'e bikka ol jijjiire yookaan dachuu mata rabbiin silaa shirri godheetuma. Namni haa lolochaa hin jiru. Warri gastii kana gubbaa jiru hundi isaaniitu lola barbaadaan jiran. Kadhachaa illee hin jiran ammaas dhageeffadhaa. Waan takka ta'an gaafa dhalaan. Kadhachaa illee hin jiranii lolallee barbaadaan jiran. Fakkeenya tokko isinii kana. Bara direedhaa tana keessatti warri Addis Katamaa tokko duratti warri Addis Katamaa kun warra direedhaa kan warra qafiiraa kana gamasii dhagaas darbata gaafa duratti. Warri keenya kunis warra qafiiraa kunis gamas Addis Katamaa dhagaa darbata. Wal fofotteessan ganda kaarraa ni fottaqe qotti duudarraa keenyarraa illee ni fottaqe. Fottaquu sunumaatti hin fakkaanne guyyaa takka warri Addis Katamaa sun maal barreesse beektaa? Harree gartee qotee bulaan keenya waatti gurguratee deemu harree irraa fuudheeti harree san gubbatti gaallaa jee katabe. Harree gaallaa qottuu jee katabe qottuu beektani isin gaallaan beektani harree san gubba qottuu jee kalara dii kalara guddaa kanaan gartee paarka waan akka qalamaatiin harree garaasii gamaa gamanaan qottuu qottuu jette harreen gara duraan garaan gamanaa qottuu jaa garaan gamasii qottuu jaa qottuu rakkataban. Amma tana harreen tun gisee galtu kana lagaarree keessa gad deemtee galtii mi laga doonii dhufte gamana waa gurgurteeti laga doonii gisee deemtu laga harree tana keessa kana gad dabartii misbaaltirra harreen kan deemtu hundi qottuu qottuu jette katabbiin gaallaa gaallaa kubbaa katabee jira. Harreen tun amma namni kaman lafaa keeti harreen tun eessatti waa gurgurtee akka dhufte addaan baafate qofa. Akkuma jirutti muduraa godhadhu obboleessi qaali. Laa obboleessi qaali muduraa godhadhu. Qaali qabni kun qaali jemlee hin ba'u barbaran obboleessi qaali. Waleef jira tuure. Wani qaali je qofan ba'u akkas na wayya wani qaali jechuun baada waan jiraadhu amma qaalummaa ta'e baruun qabanis. Amma gaa dhageeffadhaa waan kana sirri dhageeffadhaa. Nama kan imaamtichi qafiiraa ijoollee gartee gandaas katamaa saniin amma dura ajjeefame kan namni foottaqe bikki sun dhiiga nama dhaabini harreen achirraa gad deemtu tun gubbatti qottuu qottuu garaa gubba qottuu katabe qottu gaallaa gaallaa katabee jira harreen lagaarree keessa akkana gad dabartee laga doonii galtii miti. Amma waa'ee biyya Arabaatu maaltu waliin fide waa'ee Oromoon dura harree. akka mallaan abomaa fuulduraan goone mucaa kana amma wayni mujjura wayni namatti himuu deemane mut godhi kaan abbaa obboleessi kiyya gaa nama ol kabajnaa obboleessi kiyya xiqqoo olaa kabajnu gaaree fonjamaan godheeme hedduu olaa kabajnu obboleessi kiyya qaali saahiba kiyya qaali wal kabajna jechi inni kababara. Amma gaa jara keenya Dubbiitu nu jalaa bade abbaa kan waan dubbatutu nu jalaa bade maal Yoo dubbatu. diyaasooraa saayidii walii qabatanii nu nyaatinaa gaaffilis rabbi sodaadhaadha indee hayi nama dabbiresh. kana mutu duraa godhaa kan obboleessoo. Hawwata taagaa jarana maal taatan hoo tuntee kee biraati. Mutu duraa godhaa kan nama kana. Amma dhageeffadhaa. Maaltu maal ta'e Wallaa wallaa rakkoon jiru wallaa. namni kun caalaa kiyya naabsi. Namni kun akkamatti wanni sun miira keessa nama naqxee hangam takka tuffiidhaa. Hangam takka kan nam dhiiga namaatiif naannatini jechi isaan gartee waan godhan gochaa nama aarsi gocha nama aarsi. Amma obboleessoo obboleeyyii wal walola obboleeyyiin xiqqaa guddaalee waloleetu wal araarama nuti obboleeyyii rakkina hin qabu garuu obboleeyyiin isaanii kabiraa qabanii bar nuti hararge seenee qabneen suni hangam takka miira keessa akka nama naqxe laal bikkaan danda'uuf jira keenya amma obboleessa lolee labsaan jirru yaa'ii labsaan jiru nuti obboleeyyan waan kana akkuma sirreessinaa obboleeyyan keenya biraatii wajji ka walitti bu'ee wajji Akkamiin manguddoon tiisaa waan sirreessitee hojii teenya ta'e dileedha biyya keessa warri suudii jiru akkamiin nagaa hojii dalagatee nagaan bobbee galaa irra yaadaadha. Gizee dubbatan immoo as keessa kadhaan hin jirtu waywaachuun hin jiru waynillee waywaatina niisin kadhatina guyyaa gartee silaa araarri geessanii sifa kabajaatiin sifa waywaachaan dubbatanii ammallee waluma kabaja waluma jaaladhaa. Ammoo akkaman lafaa kaatanii laal salaanni gizee salaatan obboleessoo asoo salaanni hin geenyeen maaliif salaattan maa waywaatan araara namayyuu fadha hundi ammoo salaatoo zaanne asoo himaa salaan geen asoo zaanin asoo iqaamin salaataaf hin fiigna salaata gizee eeggadhaadha arsiif harargeen obboleeyyiin wal jaalatan waliin jiraatan akkasii fayyaada obboleen keenya wajjuma jiraadha. Okay, qawwee amma Salaata qofa fudhadhu. eeggadha. Callaa naa kanne. Ulfaadhu ulfaadhu abbaa. Fudhadhu qawwee kiyya fudhadhu. Ayyaa qabatu. Galatoomi ilaal. Waan takka ijoollee biyya arabaa dhaggeeffadhaan amma hedduu isin biraa isin dhaabbadhu garuu isin bira qalbiidhaan hin dhaabbadhaa kijiba isinitti himuu hin barbaadu. Obboleeyyan kiyya waan taataniif. Ani hin fakkeessu. Wanni takka kanin isin dhaamu keessaa lubbuu ta'e siitu itti gaafatama malee ani as taa'ee itti gaafatu isitti as taa'ee lubbuu ta'eetitti qoosuu hin danda'u. Nuti warri Ameerikaa jiru biyya biroo jiru kijiba isinii himu jirra. Isin bira dhaabbannaa jenna malee amma abbummaa naqaatu yoo ibidda keessa isin naqee gidee ibidda keessa seente maal sin jaati ganda kiyyaa miti isin jedhu deema waa xiqqoo booda. Maaliif dubbii gandaatiin deema hararguma tana keessaa dubbii gandaatiin garagalchee harargee wal ficcisiisaa jira akka harargee wal hin taaneef. Tanaafuu wanni Awwa inni mucaa jechaa jiru baalagee warri kana ibidda maal keessa isin naqee. afaan Maayikii cufadhu Amma maayikii cufadhu adaraa mangistii maayikii cufadhu adaraa Abbaa mangistii kaa maayikii dubbatu cufadhu. Abbaa Abbaa kaa haa dubbatu kijiba kee kana ana qofaa si beeka maayikii cufadhu. Dhuga laali ani takka harargee gosa gosa jeen beeku takkumatti hin quba qaba akka isin lubbuun tee immoo lubbuun tee si qofa kee itti gaafatamu nama si dhufe nama lubbuu tee baasuu deemu nama birooti waliin mari'atin dheefirra garuu guruppi guruppiin deema akka wal beeytuun akka wal wal akka gartee wal jala deemtuun akka wal amantuun nam sadii nama afuriin lubbuu teessa wal eeggadhaa malee asirraa ibidda isin hin neene waan dila takka isin hin goone ibidda keessa sanboodaa isin hin kofaluu deemna yaa obboleeyyan kiyya. Wanni akka isin hin nanaasisu takka illee hin jiru ijoollee harargee garuu asirraa harargee jaaniiti malee ibidda si oofanii abbaa arsii jee wallagga abbaa fedhate lubbuu teetiin isa dhufe oromummaan hin jiru obboleessa kiyya sii jiraachuu qaba. Wanni ati hoggoyyuu sammuu ta'e keessa beekuu qabdu ana moo isaa jiraata hoggoyyuu murteeffadhu. Nama lubbuu ta'e bira dhufe obboleessi hin jiru obboleessa kiyya lubbuu ta'e siin murteeffata takka sii jiraata takka isaa jiraata. Saboo caalaa qawwee monitara qaba. Ani maarideetaran qabu haasawaan qaba gabbuu hime. Qawwee daanyaa qawwee bakka daanyaa monitara qabda dhaabbadhu garra monitara qabda bakka. An maarideetaran qabu an dhugaan qaba. An Bakka dhugaan qaba you are winner maarideetaran. already you are monitor right? Maayikii cufadhu. Maayikii cufadhu. Maayikii cufadhu. An Maqaa dhugaan kiyyaa maa dubbachuu jira naaf malee maaliif maqaa kiyyaa maarideetaran maa qabu. soitat? Maayikii cufadhu. Maayikii cufadhu. Oi maqaa kiyya maa naaf qawwee anna biyyii damo. Egaa jaalayyee. Anna biyyii keeti moo Dis sayyidii jala jala keeti? bro dis dis jala. Maayikii cufadhu. Dis dis. Maayikii cufadhu. Maayikii cufadhu. Akkuma amee harkuma. Maayikii cufadhu. Akkuma amee waa awwaltuu ni qaame. Burqa dis. Maayikii cufadhu adeero. Awwa qawwee yoon Maayikii cufadhu. keessa irraa facaafne qoye kanaa darbe. Daafka. Obboleessa kiyya. Maayikii cufadhu kutaa ilkeen irraa facaasta. Maayikii cufadhu manarraa gadi hin baatu. Maayikii cufadhu. Maayikii cufadhu. Okay. Laala obboleeyyan kiyya warra biyya arabaa. Ijoollee biyya arabaa jirta. Wallaahi namni gabrummaa akka keessanii jiru hin jiru. Bosona kana keessa deemtanii rakkoo hedduu keessaa gartan. Garuu nuti sii murteessuu hin dandeenyu. Maqaa keessanii naggatu jira as ta'anii. Gaddummaa warri oofu warra akka abbaa haqaa kana hararguma tanaa bakka sadiitti bakka afuritti addaan qoodu. Dhugaa lafa jiru har'a dhufee akka harargee Kun maraataadha gurbaan kun. Maayikii Aboo cufadhu. gurbaa. Maayikii cufadhu sittiin hima har'a du'aa keeti. Maayikii cufadhu. Because isteeta Bakka gubbaarra hin jirta. deema bufraan hin deema. Ayyee deema abbaa qaa deema abbaa qaa deema rakkoo Deemi qawwee abbaa deemte. qaa namni si barbaadu hin jiru namuu deemi jechuun jira mana kana keessa. Deemi deemi gandummaa kee keessa seeni. Harargee waliin fixu jirta deemi. Laa Deemi. ta'u yoo fetes Ijoolleen ta'e harargee fedhe deema abbaa jiraattu. akkuma fedhe wallahi fedhuma keeti. Ijoolleen harargee jiraattu namni No, si no, no, kadhatu hin jiru tukana, obboleessa tukana. kiyya. Intu kana abbaa qaa. Maayikii cufi. Maayikii cufi kutakka. Laala obboleen kiyya. Yoo arsiin si dhufte maqaa arsiidhaan dhufaan jiruun maqaa arsiidhaan inni kasi dhufe si jeesuuf si dhufe obboleessi hin jiru maallaqni dhufe obboleessi hin jiru maallaqni hin jiru kasi lagaa ta'eetiif humna ta'e sammuu ta'e ka biroo hundi ekstiraadha. Buusan irra hundi keenya. Ani garuu wanni akka dhaamsa obboleessa isin himu nama lubbuu ta'e baasuu dhufe dura baase. San booda itti yaadna. Itti yaadna san booda. Nama si miidhuu dhufe miidhi dura osoo si miidhin. San booda itti gatii ni kafalla. Nama si haate nama si haatuu dhufe osoo inni si hatin ati daddafi dura haati. San booda itti dubbanna. Nama gartee faamilii tee miidhuu dhufe faamilii isaa jalaa miidhi. San booda itti dubbanna rakkoon qabu. Maaliif si dura miidhi? Dura miidhi san booda miidhame rakkoon qabu. Garuu dura miidhi. Nama si nyaachuu nama si haatuu dhufe dura haati. Nama si jeesuu dhufe dura ajjeesi. Osoo sin ajjeesin dura. Nama gartee nama biyyarraa si baasuu deema biyyarraa baasi. Nama si zallamuu deeme dura zallame obboleessa kiyya. Naas hin jee. Obboleessa lubbuu teetitti obboleessi hin jiru. Oromoon hin jirtu. Namni tokko illee hin jiru. Lubbuun tee qisaas taateetuma achi keessatti hafti malee. Oromoon daayispooraa tana keessaa si dubbatti hin jirtu. Mootummaan si dhuftu hin jirtu. Mootummaan lubbuu tee qofa. Mootummaan sammuu teeti. Mootummaan kiisha keeti. Obboleessi kee maallaqa keeti obboleessi kee. So ummanni har'aan tanaas dhufee Harargee jiru kuni wallahi isin jaalatan. Ummata Harargee addaan diigaa jiru. Ummata gandummaan Harargeen akka waliin taane godhaa jiru. Ummata gartee ani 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 afran qallo, ani shaashi qallo, ani hamban, ani abalu, ani abalu jee xiqqaatee ganda keessa xiqqaatee deebi'ee Hararguma tanaa xiqqeesse ganda satti kushiina deebi'ee jechuudha. Warra kushiina deebi'ee kanaatu har'aan tana Ameerika. Abba Ameerikaa malee sammuun biyya jirti ammallee akka biyya yaadu. Akka ijoollee baadiyyaa yaadu. Adaraa seeraa. Ijoollee malaataa ganda keessa maayikii maayikii cufadhu. Guyyaa keetii gee maal goota dalagaa boollaa bee fakkaata. Guyyaa keetii gee abbaa kaa guyyaa keetii gee nuti saayimni keetillee wanti godhu hin qabnu. Himaani an dhuga himaani takkii kana dhugaa namuu na beeka. Namni gosaan kee fakkaata. Maayikii cufadhu. Namni gosaan kee fakkaata. Ani maayikii cufadhu. Maayikii cufadhu na ana har'a du'aa keessi hima. Ani poolisii xiqqaa kana gubbaa ijoollee Oromooti. Maayikii cufadhu takka yaa yaa dullacha sa'aan jalaa dabarte maayikii cufadhu osoo beera jala deddeemtu. Maayikii cufadhu. Maayikii cufadhu ijoolleen tanaa achi ijoolleen biyya Arabaa si dhageessu takka illee hin jiru obboleessa kiyya. Ijoolleen hariifa taatee jirtu obboleessa kiyya. Ijoolleen Qawween faamilee ni qaba immoo fuush godhu jirani kam. Ijoolleen ni beektii waan hin dubbachaa jiru kana ni agaran. Namni just because hin dubbanne jechuunis hin dhageenye jechuu miti. Waan ati shiraati godhaa turte an takka Harargee waliin laaqee hin beeku. Takka ati abalu jee hin beeku. An Harargeen obboleeyya kiyyatti jabaadhaan jaan malee takka keessa seenu. Dubbii gandaa Gabbuusaa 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 dubbiin tun miitingii Harargeeti gabbuusaa. No baales keenya baales rakkoon tokko tofa isin tofa baales keenya tokko. Laali obboleen kiyya ani waan takka isin irraan barbaadu wanni ani barbaadu akka isin mootaniin barbaadu. Namni maammee Ani hoggayyuu illee kan nuufi namni kan Laala burqaa afran qalloo kutaa dhiifamaa hojii. Burqaa afran qalloo kutaa laali. Ani wanni ijoollee biyya Arabaa irraa isin irraa barbaadu maallaqa isin irraa barbaadu fooloo keessan isin irraa barbaadu yoo naa kan tana garuu waan takka isin dhaamu wanni isin irraa barbaadu mootanii argamuutiin isin irraa barbaadu jabaattanii mootirraa isin unoo jaarraa qawwee kana gaafadha unoo an takka Harargee kay sammuu tana kaafadhu namni akka keetii hin jiruun ja'a malee Harargee gowwoomii isin jedhu Harargee jaalala garsiisin Harargee hammaachuu qabdaan isin jaan Harargee garaa hammaachuu qabda kafruu qabdaan isin jaala jiru. Ani Harargeen jaalala hin qabdu jabina malee isin jaan Harargee kafrituudhaan jaa malee Harargeen laaftuudhaan jaan Harargeen dhooyiteeti san booda nama gaafatti deebisa. Amala akkasiisa dhayiiti dura san booda gaafadhu. Dhaamtee deebisaan gaafattin manguddoon kijibduu obboleessa kiyya manguddoo kajaamtu nama manguddoon kadaleetu nama dhaame irratti mootu manguddoon murteessiti malee nama dheetti murteessitu. Obboleessa kiyya dhayiitii manguddoon. Qawwee yaadni kan kee bitamee jira bakka gatii qaaliidhaan gabaarra oolee jira. Bitamee tuma boodarra jira wanni kun ta'u ka'ee hayyee. Abbaa maqaa kuni tokko tamaayyiti fita tamaayyiti fita abbaa qaajay ummata tokko tokko jira as keessaa dudulloota Ameerikaa jira jaan warra sa'aan jalaa dabarte. Maqaadhaan barreeffannee jiranii beekna bara. Sa'aatan laafi abbaan haqaa kun amma jaartiin qabu Telefoona keessaanii saamunaan dhahaa oola halkan guutuu halkan guutuu. Halkan guutuu saamunaan dhahaa oola ijoollee biyya Ijoolleen arabaa. biyya keetii bara kiyya jaartiin tiyya wayi miidiyaa irra fidaa keetii ati kiyya ati qilleensa salta salama ajaa'oo tortora. Aya bakka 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 bakki. Amma ni gaa bakka. Bakka bakka. Ilmaan kabajaatiin qaba. Yaa ayyee carraa walii kanaa deemna. Sagaraa keessa guure. Carraa lee kana carraa lee kana amma. Ayyee abbaa qaa keenya kana ture. Burqaan akka nama kuta kaayya. Burqaan dubbina nama fakkaata. Yookaan daddarbaa yookaan mut godha. Ulaalaan darbinu aboo abbaa qaatii fi qawwee darbina gootota keenya burqaatti fufee Hayyee mutuma godhadhaa jaan kaanii gaya. Qabatan qabatan itti fufe. Faamilii kutanii takka ijoollee kutanii. Ayyee itti fufe. Laali galatooma ulfaadhaa. Sagalee kee ol kaasi godhatu qofa. Yoo gorsaaf taate yoo gorsaaf taate yoo gorsaaf taate waan qawween jiru guutuu fudhadhu abbaa haqaa yoo gorsaaf taate. Yoo ammoo ni mo'aa fi maqaa fi maqa balleessaadhaaf kadeemu taate innis waan jaamuun ni qaba yoo qubatti kilaata waan ta'eef gorsaaf yoo taate wanni inni jettuun harki 61 kan inni dhugaadha. Soo saniifuu if sirreessi. Because waan gosummaa waan namummaa waan addaan nama baasu waan Burqaanaatu harargee walitti jira. Harargeen jenne lakkeen harargeen jenne akkuma Harargee walitti jiru abbaa haqaa harargee diiganaan jee anaatu harargee diige. 50 keessa ni jira wanni hin jeefani qabu waan Mee burqaa tana qofa naa mirkaneessi. Anaatu harargee abbaa haqaa diige. Atis keessa harka Harargeen hin diigamne innis hin diigamtu burqaa. Mee dhaabbatu dabbaa Harargee maaltu diigame sammuu teetti malaataa kee kanaa diigame malee abbaa haqaa. Harargee maaltu diigame rifeensa kee kanaa diigame malee sammuu teetti. Amma nama kabajaa qabu qofa. Harargee maaltu diigame abbaa haqaa harargee ati mana keetii diiguu hin dandeessu. Harargee maal diigame? Boo nuti qo'itina gaa nuti oo nu salphachitina gaa. Jaraa kan hundaa gaddarba Salphachitina. Burqaa si wajjin haasawaa burqaa keenya kabajamaa. Salphachitina. Abbaan haqaa harargee isaa diige tana qofa naa deebisi. Ani akka Oromootti hin jemalee akka Harargeetti ani Harargee. Ati ati jecha kan hin dhagaa ati jecha kan hin dhagaa ati immoo nama sadarkaalee qabu nama kabajaa fulfullee beeku nama dandeettii haasawaallee qabu nama wayilee xinxiluu danda'u waan hin sitti amanuufiin jecha tokkicha kan si gaafadhe. Waan Abbaan akkamiin abbaa jee laal takka qofa naa akkamiin deebisi. jee Sitti waan si amanuuf ati. laal Akka gubbaan kun jetti abbaa haqaatu harargee diigee bikkamee gaddaan cabsee jechaa jira. Dhugumatti abbaa anaatu harargee dara diigee. Laal naas Kun humna keetii miti bari hin dandeessu abbaa qaa osuma yaadde. Dhageeffadhu Harargeen obsa isin oo mut godhadha atis dabbaan mut godhadha. Okkee qofa naa deebisi. Okay mut godhadha atis hayyee abbaa haqaa dhagenne dhageeffadhu. Akkiniin Tana qofa naa deebisi. Akkiniin siin jee jechi qawween jee 60 takka yoo 40 illee kijiba ta'e 60 takka keessa jirtiin siin jee because jechoota yeroo takka ati jettu si waraabanii magaalaa keessa oofaniitu si gurgura waan ta'eef waan guyyaa tokko afaanii baheetu afaan keetii baheetu namummaa keessi madaala waan ta'eef. Gaafa kaan Jechuun arsisaa waan harargee ta'e tana gaafa kaan diiguutti jira moo harargee akka harargee diiguutti jira yoo moo gad jaarsi jira deebine burqaa. akka harargee yoo gad deebine harargeen harargeen isin isin itti tattaphachuuf kaatan ijoollee tanaan lubbuun sii baatee jirti. Maashaallah rabbiin boo isin rabbiin isin haa bulchu boo rabbiin rabbiin boo maaliin isin ijaa bakkaan isin haa ga'u. Ahoo ijoollee Jajjaboo rabbi ijoollee isin haa ga'u. keenyaa kanaa Dabbaalii jajjaboo fi ijoollee caalaa keenyaa kanaa lameenii fi jajjaboo barbaada keenyaa ibsaa kanaa rabbi isin aboo haa ga'u. isaa Isinii yaa qabamoo haadha biyya kiyya. jabaadha isin. Dhaab wayin si garsiisuu deema laala atis bakka Baratu itti jabaadha mirkaneessee qabda. bara amma Bakka harargee jabaadha abbaa qabda. haqaa diiganaan jette harargummaan abbaan haqaa diigu hundoo jiraannaa duraa. Diigeen jaboo harargeen diigamne harargeen akkamitti diigamte harargeen dilli kun way harargeen yoom diigamte harargeen takkaa diigamtee hin beektu takkaa manni itti diigamte gaafa tokko tokko gaafa takka takka mana keetitti gaafa kaan ammoo harka guyyaan 100 mana qalbeessa diigamti guyyaa kaan mana abiyyoo diigamti guyyaa kaan mana maamee jabanaat diigamti warri bakka mana namaa diigamti malee gandee takkaan diigamne harargeen ammas tokko wilis tokko wilis tokkummaa sitti fufu. Jarri sun if diigee Ammaaf akkuma maqaa tanaa isaanii burqaa nama qabdu 20 20 irratti diigamti mi burqaa burqaa Yaa gaafa kana deemtaan dhufa nama amma. 20 20 irratti diigamti rakkoon qabu isaa itti Burqaa kiyya kana Isaan nama laali. 20 20 irratti diigamti hin jeeban ijoollee warri Burqaa waa dhaggeeffadhu. diigu kuni Burqaa diyaaspooraa keessaa nama qalamaan qabanne nuti ni beekna. Warra yaatu gosaa gurguru warra gosa keessa ol beekna. Amma egaa keenya irraa kan baanne itti fufa rakkoon qabu. Yoo saniifuu saniifuu wanni isin itti jirtanii wanni isin itti jirtanii laale waan tokko waan walii dhahamuu qabdan isin amma isin amma warra nu duubaan tarree jiru akka dhalootattis anaan tani garee isin itti aantan irraa Nama diidire nama diidire diigan jeessa caalaan. ee nama 20 irraa diigatoo bulanii Laali nama nama Yaada 20 miti. keessan gaggabaabsaa jara keenya Dhage caalaan nam mugee jira. 20 fi Yaada nam keessan nam gaggabaabsaa. 200 fi nam 2020 waree warumaa beekadhu. Ta'a waree takka nama waree oofu tokko irraa maadha. Nam 2000 irra nama waree oofu tokko irra badaa. Ayyee abbaa qaama. Baga jiraatte Yaa Dibe. hojii akkas jedhan. Yaa burqaa baga jiraatte. Achi ilaalutti jiru bare jara Caalaa kanaa mataa caalaa gara mummugaa jiraayin harkee barga nama dalagaa deemaa. Caalaa fidee firaa cufi caalaa horoo caalaa horoo fidee firaa cufi. Sirra cufee jira. Maal jana jana seenuudhaaf akka nu shawwatu jira akka Lakki akka lakki dafnee irraa inni baanu. inni san hin beeku ribaaf deema. Ganama subii dalagaa. Akkasitti amma akkasitti niin fixadhaan jechuudha bas daqiiqa takkatti hin xumura. Saniifuu waan tokko ta'a qawween isin hidhaame ta keessaa fudhattanii jira. Akka gaarii clear. Qawween kunis beektaa hedduudha Harargee itti keessa ture amma uumaan jiru bakka san bakka sanii.